حالة خيسجون وانت عندي سي هو أتيس خام جوم تناجي isi daw taballeeyste أتلال إيس خرر رانوفتي ولا ما سنقابل لي أكسمتي قدير ساعتيسو ولتي للايتي جتشور دبي ميكاتا من خيسن تيسيفتي هنكمان تنا خيسا بودر دمني سيمجي دبيتي أما ساتي خيت تجرتو isuma sanii wal fakkaata deengadda yeroo mucaa kana harka deebisee hidhu mucaan gandaa kuni maal jetta namni bade sanis nama ilmoo namaati akkasi quba qabaachuudha ammoo gaafachuun badii miti waa balleessan malee namni hin tuqamu ammaas akkuma kaleessa nu goote godhuudhaaf tattaafataa jirta akkana yooniin godha jette ani gidda deengadda baase sirrattiin oolcha ijoollee tanaaf tuqu beek amma ol kaasi yani san qoran ati isa erga ganda khaytaati wal beeytan bakka michiyoon jirtu qoradhu gaafadhu baas baasin sinjeboom tunis jiol maal inni kana asikol esertin jeber jamba abo dubarati jinni ol kabi khabo esertin ol kabatana wani mila nyati sanumaaf gurumana doos deemta kurosu doosu miti sinjeboati ati dubbin te bara mata kana amma kala fiya ka gode wani miyota na tolin ne tamo sana kan daga ne michiyo tamichiyo aw marmon chamsina wa tatana durun chamsdanu usin geisi bo tatana durun chamsdanu usin geisi ani bidda kana antu bara badaw bakka muchatu cheese ennan di derehun sabo namni kana qabena mach bo khay chips khabcha fatali malja Welcome goda tabo cheese yogan abo ezda hay bishan ba fiti bishan namni salbata namni salbise jambo joli tayo abo arafe tabadi seti seche mucha kana tulle seche kai unola tulle sinje la ora duga fa dubakka michi yon jirtu bari maal tu yabo fiti michot bo meri zain to kutten sinje harkaan gataa khabo harkaan gataa wankara mata kaisida harkaan gataa iti qoradu sinje mata kaisa andawra numat dan mandai wan gubadde dinje qoradu bari bakka bo sirrakko qabati ati rakko te tara kaisa an mandai uni duan beda bakka meri zan badde kana ayye bari rakkora ganda khi bo meri zain sa kaisa hay meri zan beito mata ol kabaddu me ana rafati meri zan beito Akamit timben enyu Ferizan. Atom yo metu. Samicho mal je tum char rabari sinjen ne bo. Isi dab isa bar toli tawal. Isi tidis. Isa rabari. Bo isa kaisen je biyo. Hai. Ibidan num fitne bidda yani garto dikkana te je gudum fatte kori de unjirta. Anakara nanda yu wondan. Jiru jibbe dingira. Awali manu kuba kabdan je chuga. Takkan kuban kab. Akan kuban kab ne silang kuba kabade kasi uji barbadan. Ma sakana na wajja so itaret. Irrabari qoradu. Bo miyo na isa kaisen. Datinin bekha akana hidu. Gaba chutin yira ra po. Isa kaisen men. Lubbu na riwa chudem dati. Ibidda yol ka kabde. Abo. Isa kaisen je miyo. Ulen si bashi dai sani. Awa mena tasim bakka kaisen yo hina ka. Yo lubbu sabana ati sitti da muteza. Abo ule enyu tumeza. Nama tume garteti. Qoradu sinjenne. Bo isa kaisen sinje. Gotum no ji tumne gutum no sani sinne awoji. Wanne wana tanate nati divatin naro tunanda sinje baran. Bo ini kongko nyachun dai joti. Kongko takkat nyachun dai. Wan nyata jama. Kanama Duguma sai kaisan akkuma ganda to koruftani wal fa. Wolji jiol. Sol fakkate na kana si goda. Akkam gote. Wolji da. Sama birate sabo. Awa malin birata bona fati yolle gandati miti. Lubbu sifin basineti. Ha? Yo arkamtes numa hunda fo arkamti. Basi miyotan yo walte jirate. Yo khammo sifonni tuni walitti ramtan.
Taa'ii waan akkanaa kanarraa duraanuu ifiif dantaateetiif seente feeruu isaan takkaa manaa deemteen beektu. Ani bara lubbuun irraa baate na harka. Boo lubbuun sirraa haacitti yoo barbaadu duraan yoo deemte mana nuumaaf dhayitii siin jenne bakka biraa takka hin dhayitu si immoo hawaan kan hunda godhe erga dhufte manaa deemte erga inni dhufee fi ajjeesettee kuttee'u maal sun miidhuu itii miti. Amma biyyoonti yoo ifirra raaftee fajjeefte si itti gaafata mana dura an Abdalaa biratti hin dhiiseen jaan isaa adeemii yaa'iin godhinaadha nama lamaan hin godhinaa jee irraa gabbayinaa hin jeen jaan yoo gallees taa immoo waan akkanaa tana cubbuuf itti galchini himi yoo quba qabaatte. Akka biyyan na gaafatanii barbaadanii Akka biyyatti gaafatan dura asis qoranneeti asi dhukkee sirraa kaafnee biyyatti wajjin gallaa'u rakkannoo ichi rakkanna biyyatti. ani diya duuba maal na gaafatan. Duutu asi lubbuun anaas si baasa dura osoo biyya maaliif galtaa oti. Taa'ee yaa'ii dila tana firaan dhaabini. Rabbiin sodaannaatii yoo rabbi sodaatte baasisi. Hayyee baasi. Woo isin dhukkuba nama qabsiisina. Dhukkuba maal boo kun dhukkuba deddeemuuf hifuyi. Hayi. Boo taa'ee Abdallaa immoo lubbuuf baraari. Lagasti harkisuu teenya immoo. Iyo. Boo ati jiraachuun feetu jechuudha. Boon isii bakka jirtu hin beeku. Hin beektu khalaas si lubbuun baati bakka isii. Na baasare. Na dheeratti moo. Hidhaan dura akkasii irraa eeggatu hin feetu. Isaan bituu. Bakka agartee fi dhiintiin jawaa si akka gadhiise. Deem barbaadi maas. Akka ittiin barbaada. Akka kamii barbaadin tu. Boo mataan ol jihaa. Waan taa'uun danda'u. Boo akkana ichi taa'uu ni dandeessaa miti dandeessa kanamni lubbuut baasu simmii dhugee lubbuut baasu kuteetti kanatti ciiftaa akkanatti taa'ee si. Akkanatti taa'ee ijaasa dubbadhu afaan sin qabini. Bootti dubbadhu gaa ibiddaan illee itti qabdu. Maali kanni? Hanqaree fuutiin kadhachuu jira gaa ilma gandummaan uumaa. Natti as garan galin. An akkanaan jetteeti. Ilma gandaatii inni. Gaafadhe unu akka namatti hin gaafadhe. Hanqanaachi qaleetiin gaafadha. Akkam. Hiiduba. Ambaaniin si ajjeesaa jettee natti mucaadhaan. Ambini isaa si gaafattu dhogoo akkas jechuun akka uumatti gaafadhotiis. Gaafachuun kiyyaa sitti hammeenya biroo ta'ee jira. Qoradhu irraa bari. Fudhadhu yoo waliin harka keessaa qabaattan. Anis hunda walirraa isin agarree jechuun jira laanni. Anarraa dhiis haasan hin taane haasa jallaa natti naasee na rafee. Ati haasa jallaadhaa haasoo itti namatti. Jallaan kee Oljii namni jallaan hojjetu. Maaluma haasa basa basaan. Oljii duu teessa moorra. Taa'e akka tudduun. Taa'e inni teessa. Waan akkamii waliin qabame. Maali jilbaan maali dhiittaqa? Akkamiin godhatu? Jilbaan dhiitiin. Hayyee gaafadhu inni dhiitutti isin dubbadhu. Ani gaafadhu sin jedhu. Duba akkamiin isa godhe inni ajjeesa? Maali afaan birootiin beekaa kanneen. Boo. Fayyaa qabaa kummaa. Waamee kana maa wal fichiisin himii siin jeemiyyoo bakka keessa yoo jiraatte. Afaan Oromoo. Afaan Oromoo isinitti hime. Mee maallu ittiin ta'e jirta? Hime sana. Bu'aati qoosaa dhiisi. Qoosaa dhiisaan taraanin mataa si baqa isaan dhugaan si hima. Bakka isiin jirtu si mucoomtu ni beektanii baasa. Jiruu ta'e isan barbaaddanii. Keessa baasii. Haa? Akkanarra. Si keessaa baafna akkanumattuu si keessaa baati. Oljii taa'e waan nuti si gaafatu namaa deebisi. Egaa wanta irra. Isin ati isa qoradhu waan agartee natti deebita. Hoggaatti deemteen deebise egaa qoradha gaa. Ibiddaan gubeetiin qoradha. Dhageeffadhu. Boo gaafachuutti hin jira takka takka ittiin irraa dhaabbuha. Ani simbiraan deemaan jiboo ammaan ani simbiraan gabbaa. Anis michootana hin qoradhu. Ati qoradhu isarraa baasi. Afaan Oromoo sirrisii ni galaa. Irraa baasiin jee qoradhu. Qorachuutti hin Ana jira. biratti si dhibee jiraan se'a. Mee maaltu na dhibe waa hundaan Ijoollee gandaati gaagaraan kan hin danda'u isiin ilmoo ibiliisi. Tabaddee jirtu tasumii duydee deemte. Tasaaniiti yaa dhimma bilisii Yeroo akkasii haasoftu sanuu waan biraan nama dhagaa. Miyyoonu tasaaniiti bar miyyoonu tasaaniiti baraan kan raafuu de sottaadha malee. Tasaaniiti. Tasaaniiti. Kalaas tasaanii taanaan ni fudhatanii. Dhiigaa gaafataa. Ni fudhatanii. Ni fudhatanii.
Isa biratti dhiisee deemee baraati yaa ittiin godhin jee harka qabee mana kiyyaarraa na baasee bara. Hmm? Nama lamaa waliin qixxaatan jeeti isiin dhalaadhaa teessu jee. Awwa bakka miciyyoon jirtu ni beeytaa? Hayi. Hin beeku. Hin beeytu? Dubbata isaanii taate maaliif yanaa mataan gara galchite an akka Isaa bachiise malee. Aboo ati suma dubbummaan ta'e. Ol jiitaay dubbiin tiyya nama dhibdee ni galta. Oodis mucaan achiisu khalaas. Isa isaa duu. Qoradhu naan jechuuti hin jirtu. Ani dubbumatee akka Deembo tumoorra. Amma michiyyuma sana akkatti harkannu qofa mala dhaachuudha. Ani Nuumaaf miyyoo barbaadne hin dhabne mee naafeeti fakkeenyaaf. Gaara cabsineen finnu beekadhu isaanii haawwalee miyyoon isi hidhanii ibiddaan gubuu barbaadii tunfan. Tanafaa ibiddaan gubne ibiddaan. Inni hoo Gubate harkamtu eelaafe. isaan akkamitti dhufan sila? Asumaa isii biraa hoo? Ati kun sitti haariyaa miti? Somtaa bultii isiitu Ani diidee sammuuti an akkaatuma jarri kun itti walitti dhufee hanga ammaan tana anaafu Tun taamseen amsee wajjin bultii ol facaasanii dhufte ji. hoo kun maal baasa? Maali naasaan dhugaa naasaa bartuun ta facaatee dhufteetu na facaasuu dhufe takka ji. Kun immoo firasiiti gurbaa soddaati. Wanni itti ijoollee gandaatti geessu facaasuuf jiru. Fiifuu facaadha naasii ma dhageeffatu. An facaa argaan ta'e halaas dhiise haa facaanooni siif hin bannisaa'u. An. Silaani turte michoo dura iffannisu turte. Eegarraa An lubbuu turte. diineen fedhaa baroo. Lakki isiin lubbuu sii Dantaasiitiif sun miidhute isiin. amma laal haasaa osuma haatu jallukuun Na. aboo osoo haatutu lukkuun ablee ofiin qaltu baaftee jaan ana immoo mucaa kana guyyaa dhufe namuma dhufee natti dubbatuun seetiin haasa isaanii irraa jibbee rakkoo dhufte tanarraa harka hidhee jira amma mucaa yeroo himtu kan isaaniitii unaan jette adiree gurbaa soddaa hangaan harka hidhumaa itti nadiiftati. Soddaan kan hidhanii jabaqanii hoomiyyoo bachisee isa. Isin warra akkasiiti. Eenyutu warra akkasiiti. Akkasi nuti. Isaa deemaa waan akkanaa kana anillee irraa qaanfadhe oguu dura Abdullaahi taa'ee ol dura naa Mucaa ati Taa'ee Abdullaa. ati fattaadha naasii maa dhageeffadhu. Ibidda kana an mucaa kanaatiin duraan deemu jiraan isaatu laakajee. Amma ani isarraa hin eega. Ibiddi kujoo mataa keetitti hin dhadhaabne arafe ati naafisi kaan itti waliin deebi'a. Boo ka'ee haa ta'u kunis. Oljigaa. Boo. Dhiisi boo oljiin maali? Wanni oljichisiiftu hin jirtu. Haata inni ittiin hidhame kana yoo ati ittiin hin hidhamne Lolachaa deemu. Hintuqin harkaan. Hintuqin harkaan mucaa. Yoo dhageeffadhu. Akkasuma gaddeebisiin jee haa ciisu. Ciisi boono. Aboo kan qabiitii kana gachiibsa kaa.